Maqaba kadimma kana furqulqullu waaqayyo tokko amiin. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo maatiiwwan haadha teenya qulqulleettii dubaruu Maariyaam kana maaluun amantoota kana qulqulloota kan kiristaanota jedhamtan hundumti keessan akka mooltaan akkam sa'aatii kanaaf dhaqee kana keessan amiin. Waaqayyo akka badii balleessa keenya nutti lakkaa'in akka gaarummaaf gara laafummaa isaatiin sa'aatii qabnuuf dhaqee qabnu nu ga'e maqaa waaqayyoo kan ulfaate kan kabajame haa ta'u amiin. Akkasuma isa bira waamnee ishee biraaf hin dandeenye haadha isaa kan taate haadha saba hundaa qulqulleettii dubaruu Maariyaam galanni ulfinni haa ta'u amiin. Akkasuma ergamtoota duukaboota qulqulloota akka aangoo isaanii samiirratti galanni ulfinni isaaniif haa ta'u amiin. Akkasuma hordoftoota chaanalii yuutuubii koo hundumti keessaan bakka artanitti nageenyi araarri jaalalli Kiristoos isiniif haa baay'atu. Akkasuma yuutuubii kootiif warreen haaraa teessan sabiskiraayib laayik sheerii gochuun kan na wajjin turtan hundumti keessan waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu jabaadhu kanaa jettan jabinni keenya waliin haa ta'u. Akkasuma warreen addisii dhuftan warreen haaraa yaa dhuftan immoo hundumti keessan natti makamuuf maatii naa ta'a walaa jabeessinu sinin jedha ijoollee tawaahidoo hundumti keessan bakka jirtanitti jawaadhaa walaa jabeessinu walaa gargaarru amantii keenya listimnee haa dhaabbannu sinin jedha. Akkasuma walaloo gabaabaa qabadhee dhiyaadhara aayyoo kuusin jechuu hin obsuu danda'ee jedha mata duree walaloo koo. Qaxxituma gara walaloo kooti turtiin keessan ana wajjin. Aayyoo kuusin jedha hin obsuu danda'ee kadhannaa kee tanas guyyaa kanan gahee Beeteleemiittis ifisirraa bahee haadha isaa ta'uu isaas dhaloonni dhagahee caalchiseen jaaladhee haadha gooftaa keenya sirraa kan dhalate nuuf labseef nageenya sirraa kan dhalate nuuf labseef nageenya. Daddabaleen jedha gaarummaa waa'ee kee kabajaan si faarsee daawwitis maqaa kee eeyyamni koosiidha mul'atni jalqabaa harjummaan kee guddaa waaqaan araaramaa faayidaan koosiidha karaa hundumaarraa milkeessitoon jiraadha kana guyyaa falkanii milkeessan jiraadha kan guyyaa falkanii. Galaana fakkaataa eebbisirraa ba'u dheekkumsi diinotaa tasas hin danda'u haannaniif yaa'iqeem haatiif abbaan kan kee jiraadheen hin dhiisu Maariyaam maqaa kee ilaaleen hin quufu qabsoo fakkii kan kee dura naaf dhaabbadhu Maariyaam ilma kee dura naaf dhaabbadhu Maariyaam ilma kee. Jaalalli kee addaa namootarra caalaa ati hundaa olii eenyusi madaalaa kaleessarra har'aa hubadheen waa'ee kee si keessa kan burqu eebbadha hundeen kee. Lammiin koo siidhaa adeemsi daandii koo Maariyaam sin faarsaa tokkummaan kaanitoo Maariyaam sin faarsaa tokkummaan kaanitoo. Mana kee nan dhufaa galata qabadhee dhugumaanan yaadee Maariyaam si abdadhee. Namootarraa addaa cubbuun durbummaa kee ragaa guddaan qaba ibsuudhaaf waa'ee kee. Obsaan si eeggannaa haadha gooftaa keenyaa waaqayyoo kadhadhu hundaaf nageenya waaqayyoof kadhadhu hundaaf nageenya. Phexros abbaasaa si galateeffataa dhuguma maqaa kee dammarra jaalataa qabeenya nuuf caaltaa isa foon fayyadu haadhummaa kee beeknaa tasuma siin kaannu. Rakkoo tokkoon qabu kan waame Maariyaamii badii keenya hundaaf nutti araaramii badii keenya hundaaf nutti araaramii. Siisaayii dhaamatii wangeelarras jirtaa isa cubbuun hidhee hiiktetu nu furtaa tokkumtuu hin jiru hanga kee kan gahu dhaloonni dhaloota ammas hin deenga'u uuma kee irraadha kanas kan guutame nama si hin beekne cubbuudhaan du'aadha namni si hin beekne cubbuudhaan du'aadha. Viila ijaaramaa situ nuuf caalaa kadhannaa kee ammaa mootummaa isaan caalaa waaqa nuuf kadhadhu fuuldura dhaabbadhu waada haadhummaa kee hunda nu jaalattu. Xumureen danda'u waa'ee kee hundumaa guyyaa qofa miti halkanas hungumaa guyyaa qofa miti halkanas hungumaa. Yakki koo baay'eedha naaf kadhadhu gooftaa abdiin koo hin tolu anuu si'iin alaa zayitii jireenyaa maqaa kee naaf ta'a ittiin fufa faaruu dhaloota nan gahaa ittiin fufa faaruu dhaloota nan gahaa. Nu fayyisuuf jettee ilmas nuuf deessee rakkoo gammoojjitis isa waliin dandeessee beelaaf dheebuu sanaa silma kee yaadachiisi jireenya baraatii maalii nu abdachiisi baay'eedha cubbuunis ilma kee dagannee nu
keenya jabeessi waggaan waamu maqaa kee wanta hundaan isaa dhufeeram gara kee yakka koonaaf dhiisi yakkeeraani mucaan kee abboomiif seera kee hundumaan dagadhee bu'aa yeroof jedhee gaafan sobee siin kakadhee bu'aa yeroof jedhee gaafan sobeen siin kakadhee. Atooni ilaaltaa hojii koo hundumaa dhiifama naaf godhi sa'aatiin sittuu ammamaa wallaalummaa kiyyaa mana keet na baasee of tulummaa kootis mana keen gadhiisee atuu garaan jabaattu gara laafettii koo ilma keenaaf kadhadhu cubbuu koo hundumaaf ilma keenaaf kadhadhu cubbuu kee hundumaaf. Baay'aa cubbuu kootii sirraa na fageesse gaarii natti fakkeessuun biyyi lafaa na gowwoomse na baasara mana keetii miidhaginni addunyaa siifan hojjedha na fayyisiyyaa abdii lubbuu keenyaa siifan hojjedha na fayyisiyyaa abdii lubbuu keenyaa. Ati nangatii yaaduu Maariyaamii rakkoon natti baay'atee maaloo natti araaramii qorumsa biyya lafaa hin dhumu lakkaawwamee gaafa rakkoo kootii maqaa kee tawwaamee gaafa rakkoo kootii maqaa kee tawwaamee. Maariyaam Maariyaam siin jedha harmee koo dukkana keessa koo naaf ibsi giifti koo qaana Galiilaa yaadadhe hirruu koo hubadhe maaloo naaf kadhadhu rakkoon koo baay'atee maaloo naaf kadhadhu rakkoon koo baay'atee. Maaloo giifti koo narraan fagaatinee laphee koo boqonnaa naaf kenni adaraa cubbamtuu mucaa kee hin irraanfatinii yommuu tasa kuftee ati ni kaafattaa. Maariyaam siin jedhee haadha koo dhugaadha haadha gooftaa Yesuus durbee sumaadha haadha gooftaa Yesuus durbee sumaadha. Kan hunduu si jaalataa hunduu si kabajaa kan sin beekneef garuu maaluma furmaanni isaa kan sin beekneef garuu maali furmaanni isaa. Adoo dhagahanii dhugaa dhoskanii soba bobbaasanii sobaan amananii dhugaanii dhoskanii adoo dhugaan bahee har'a isaaniif wayyaa guyyaa dhumasanii gaabbii kan hin taane guyyaa dhumasanii gaabbii kan hin taane. Maariyaam qulqulleettii dubaroota keessaa kan filatamteedha firiin garaa keetis kan eebbifameedha hundumaan ni caaltaa hundumaas baraanis ni jiraattaa baruma baraanis galanni siif haa ta'u haadha gooftaa keenyaa dubaroo Maariyaamii baruma baraanis galanni siif haa ta'u haadha gooftaa keenyaa dubaroo Maariyaamii kakaase kan na jalqabsiise kan na xumursiise maqaa Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf Waaqayyo tokkoof galanni haa ta'u bara hanga baraatti. Amma walitti deebinutti turtii gaarii obseetti ture laayik sheer gochuun dagatina. Amma walitti deebinutti turtii gaarii sin jaalladha sin kabaja na jajjabeessa jawaadha.